dhimma keenya. Sagantaan kun dhimmoota hawaasummaa irratti xiyyeeffachuun kan dhiyaatu ta'a. Qaamolee hawaasaa akkasumas kanneen xiyyeeffannoo kennamuufii barbaachisu saganticha keessatti hammachiisuun dhaggeeffattoota bira ga'a. Dhimma keenya. Ajoollee karaa kanaa miti. Karaa kana. Ni kan barbaadnu nagaa. Dhimma keenyaan raawwii imaammata fayyaa. Sochiilee gama barnootaa fi misoomaan taasifaman. Qaamolee hawaasaa xiyyeeffannoo barbaadan irratti xiyyeeffachuun qophii torbanitti al tokko qophaa'uun dhaggeeffattoota bira gahuu ta'a. Dhimma keenya. Rakkoolee akka biyyaatti nu qunnamaa jiran kana furuudhaaf ka'umsa yookaan bu'uura isa guddaadha. Hattuu sin ariin ofirraa, kijibduu sin balleessin ofirraa. Akkam jirtu kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya qophiin dhimma keenyaa raadiyoo Amaaraa sagantaa afaan Oromoorraa isin biraan gahu kunoo eegaleera. Qophii keenya har'aanis qormaataa xumura semisteera tokkoffaa fuuldura keenyatti manneen barnootaa adda addaatti kennamu sababeeffachuun qophii barattoonnii fi barsiisonni taasisan irratti xiyyeeffannee jirra. Qophii kanaanis maloota barattoonni qabxii fooyyaa akka fidaniif dandeessan ni kaafna. Hanga xumuraattis nu waliin tura. Barnoonni guddina biyya tokkoo keessatti iddoo olaanaa qaba. Meeshaan icciitii jijjiiramaas barnoota qofa. Barnoonni guddinaa fi fooyya'insa hawaasaafis gumaacha olaanaa ni qabaata. Namoonni yeroo baratan maatii fi hawaasa isaaniif dameewwan garaagaraan gumaacha waan taasisaniif hawaasa tasgabbaa'ee uumuu danda'u. Misooma biyya tokkoofis barnoonni gaheen isaa olaanaadha. Biyyi barnootaan duubatti hafte dinagdee cimaa ijaaruu hin dandeessu. Biyyi tokko qabeenya uumamaa hammamuu haa qabaattu. Humna namaa barateen yoo hin deeggaramne misoomni ishee itti fufaa ta'uu hin danda'u. Kana malees barnoonni lammii leenji'ee fi naamusa gaarii qabu oomishuuf ni dandeessa. Haala jireenya hawaasaa fooyyessuufis gaheen barnoonni qabu guddaadha. Itoophiyaattis qulqullina barnootaa mirkaneessuuf xiyyeeffannaan guddaa kennamee hojjetamu irratti argama. Ministeerri barnootaas rakkoowwan damee barnootaa irratti mul'atan ariitiin furamuu akka qaban amanuun fooyya'insa garaagaraa taasisaa jira. Ministeerri barnootaa Piroofeesar Birhaanuu Naggaa sirna barnootaa amma jiru akka jirutti fudhatanii itti fufuun hin danda'amu jedhanii bu'aawwan qorannoon argamaniin osoo hin rifatiin damicha jijjiiruuf cimnee hojjechuu qabnaa jedhaniiru. Fedhiin barattoonni barnootaaf qaban xiqqaachuun hanqinni barsiisotaa bu'uuraaleen barnootaa manneen barnootaaf guutamuu dhabuu fi keessatti barsiisuuf mijatoo ta'uu dhiisuun bu'aan qormaataa gad aanaa akka ta'uuf sababa ta'uunsaa immoo qorannoon ministeerichaa mirkaneesseera. Haaluma kanaanis hawaasa hirmaachisuun sadarkaa manneen barnootaa fooyyessuuf hojjetamaa jira. Barattoonni barnoota isaaniitti cimuun qabxii gaarii akka fidaniif immoo barnoota isaanii haalaan hordofuu fi jabaatanii qayyabachuun murteessaadha. Qayyabachuuf immoo haal dureewwan garaagaraa guutamuu qabu. Akka qorannooleen agarsiisanitti barattoonni ganama cireen isaan nyaatan akka xiyyeeffataniif isaan gargaara. Odeeffannoo argatanis haala salphaa ta'een yaadatu jedha. Bu'aa qabeessummaa barnootaaf murteessaa kan ta'e inni biraan immoo qormaataaf dursanii qophaa'uudha. Kunis yeroo qormaanni gahu dhiphachuurraa nama oolcha. Qorattoonni damee kanaa barattoonni ganama yeroodhaan akka qo'ataniif ni gorsu. Yeroo sammuun bilisaa jiruttii fi wantoonni jeeqan hin jirreetti qo'achuun bu'aa qabeessa nama taasisa. Karoora baasanii qo'achuunis dhimmoota qabxii keenya fooyyessan keessaa kan eeramudha. Boqonnaa lammaffaa qophii keenya kanaan immoo barattootaa fi barsiisota waliin turtii taasifneerra. Jalqaba irratti kan dubbisne immoo barattoota. Barattoonni kunneenis manneen barnootaa Kamisee sadarkaa lammaffaa fi aanaa Dawwee Harawaarraa immoo mana barnootaa Booraa sadarkaa tokkoffaarraa isaan dubbisne. Barattoonni kunneenis akkaataa qormaata semisteera tokkoffaaf qophaa'aa jiran irratti nuuf kaasaniiru. Maqaan kiyyaa barattuu Hindiyaa Bushiraan jedhama. Kutaa saglaffaati. Akkamii barnoonni? Nagaa mishaadha. Barsiisonnis nutti tolaniiru. Qormaataaf haala kamiin qo'atta?
qormaataaf yeroo baasee qormaata amma 13 waan qoramnuuf yeroonis gahaa waan jiruuf sirriitti qo'achaa jirna yoo guyyaa yoo nu mijjatu dhabe gallabatti qo'annaa jechuudha. Ati barattu cimtuudha? Baay'ee miti cimtuudha. Barattee boru maal ta'uudha barbaadda? Ani baradhee barumsa kiyya fiixee biyya kiyyaaf doktara ta'uun barbaada. Maaliif mee doktara ta'uu filatte? Amma haala kanaan jirutti vaayirasiinis maaliinis dhukkuba baay'ee biyya keenyatti waan jiruuf namoonnis waan baay'ee du'aa waan jiraniif kana wanneessuudhaaf kana furuudhaaf hawaasa keenya qulqullina eeggataniis dhukkubsata irraa fayyaa akka ta'an kana barbaachisuudha. Baay'ee gaarii rabbi siifaa milkeessuun jedha. Mee qormaataaf qophaa'aa akka jirtu natti himaa jirta. Haala kamiin kanatti qo'attu? Manatti haala kamiin qo'atta? Manatti haadhiyyaas obboleessi kiyyaas na gargaaranii haala qo'adhu yeroo baasee nan qo'adha jechuudha. Karoora baafattee qo'atta? Karoora baafattee qo'achuun kee maaliif si gargaara? Fakkeenyaaf amma guyyaa tokko yoo waggaa dhukkubsadhee waggaa maal ta'e mana barumsaa waan hafuuf waan na darbee sana waan nan gallee sana mana isheenee qo'adhee yookiin immoo barsaan boruu kan barsuu danda'u gallaba qo'adhee boruu immoo barsaan waggaa barsiisuu sirriitti na gala jechuudha. Barsiisonni haala kamiin sin gargaarume? Barsiisonni hundinuu as kan jiran barsiisonni cimoodha. Haala akka ani barataa hundinuu akka galu isaan godhanii barsiisu. Mishaala isaanis waan tokkonis waan dhibuu qabnus tiitooriyaas maalis nu amanii nu gargaaru. Rakkoo kitaabaa wantoota akkasii wanti kaaftu jira? Hin jiru rakkoo kitaaba hin jiru kitaaba guutuutti qabna mana barumsaas kitaaba baay'ee waan qabu kitaaba hin qabu. Maqaan koo Barataa Alii Ahmadiin jedhama. Mana Dawee Rawaa mana barumsaa sadarkaa 1ffaa kutaa 8ffaa. Barnoonni akkamii? Barnooti mishaadha. Daree barnootaadhaa hin qabnu nama 70 daree tokko keessa barataa jirra. Teessoos hin jiru jabaa. Teessoo bismaaruma minamee walitti dhadhaabeetuma irra baratu. Kunillee baay'ee rakkisaadha. Garuu akkuma kanaa ta'ellee egaa barnoota keessanitti cimuudha kan isin qabdani. Waa'ee qormaata seemisteera 1ffaa mee haala kamiin qophaa'aa jirtati? Qormaata dudubbisuu jirra. Mana barumsaatti si'a dhaqnee meekaappii naan baratu jirra. Barataanis hin dhufaa kana baratu jirra. Ati akkamiin qo'atta? Yeroo maatii gootis gargaaru jadduudhaan yan godhe sagantaa baafannee akkanaan. Guyyaatti sa'a meeqa fa'aa qo'atta? Yoo xiqqaatee bakka jadduu sa'aatii 2-3 barnootaaf godhee kana booda yeroo immoo xiqqoodhaaf maatii gargaaruudhaaf yeroo xiqqoo immoo gaataa ijoollee wajjin walitti faanee. Amma yeroo qo'attu wanti si rakkisu maalidha? Yeroo baay'ee kan wanni jedhu sa'aatii akkanaa wanni ijoollee barumsa irraa gadhiisame irratti egaa mana barumsaadhaatirraa kana babbaanetti yeroo xiqqoo takka sa'aatii argatuudhaaf kanaaf akkana sa'aatii sassaamanneetti. Tole baay'ee gaariidha. Barsiisonni haala akkamiin sin gargaaru qonnaa irratti? Wanni bakka nu dhibee yoo jiraate kana hin gaafannaa. Nu deebisanii bakkee immoo isaan beekanis yoo jiraate bakka wanni jedhu nu ilaalanii kana irratti nu gargaara. Ati barattee maal ta'uudha feeta boor? Ani immoo injiinar. Maaliif injiinara filatte? Akka biyya koo babbareechuudhaaf. Baay'ee gaariidha. Filannoo gaariidha. Rabbi siif haa milkeessu. Kanaaf immoo jabaattee qo'achuu qabda. Mee qormaata faayinal irraa qabxii akkamii eegda? Qaqqaaree yoo ta'e cufuu yommuu xiqqoo takka akkana jedhe parsantii walakkaa fa'aa yoo dhabee malee argatu haqa hundumasaa. Ati barataa cimaadha jechuudha? Ani kutaa koyii irraa kaasee ammas gahuutii sadarkaa maanii amma bichaa kutaa 8ffaa kana ammatti itti ilaallare. Barsiisonni bilbilaan dubbisnes barattoota qormaataaf qopheessaa akka jiran bifa taanuun nuuf ibsaniiru. Maqaan koo barsiistuu Zainabaa Muhammadiin jedhama. Barsiistuu afaan Ingilifaati. Barnoota kutaa 9ffaa barsiisaan jira. Manni barumsaa keenya mana barumsaa sadarkaa 2ffaa keemsee nambar 1 lakkoofsa tokko kan jedhu jecha. Mee haalli baruu fi barsiisuu mana barumsaa keessanitti maal fakkaata bara kana?
Barii barsiisuun bareeda. Akkuma filattee mucaan keessus ta'e barsoonni tiyoorikii kennanis ni jiru. Qabxiin mucaan kaatte keessaa kan hedduutti tolu barsoonni hedduun asii hunduun isaaniitu ciccimoo ta'e correctly barsiisaan of danda'u of keessa jira. Osaalii bareeda jechuun danda'ama. Mee isin barattoonni barumsa isaaniitti cimoo ta'anii bu'aa qabeessa akka ta'aniif keessumaa maaliin deeggaraa jettu? Dhugaa dubbachuudhaaf xiqqoo haalli jirus maal biizii nama godhaaf malee sila akka intarastii kiyyatti ijoolleen naannoo kam ta'e dhugaa dubbachuudhaaf. Barsiisummaan keessoo kooti osoo haalaan deeggaree barsiisee hedduu fedhiin qabaa. Jeessi garuu hamma feetu sanatti deemuudhaaf yeroon si daangeessaa maal haalli jiruuf jireenya mijataa ta'uu dhabuun ni jiraata. Sanaan wal qabatee hamman deeggaruu qabu deeggareen jedheen yaadu. Jeessi garuu sagantaa karoorsinee tiitoorii akkasumas barattoota illee deeggarsaaf adda kan hin baase nan qaba. Daree 5 seenaa kireeditii gara 15 isaan hundi isaanii dandeettiidhaan adda baasee jira isaan. Kan hedduu wanni isin jedhu barattoonni ciccimoon akka jiranillee irra jireessi immoo hedduu kan deeggarsa fedhan ni jiru. Dubbisuurraa kaasee illee jechaadha. Ingiliffaan dubbisuu Ingiliff wartoota seensota Ingiliffaa fluently dubbisuu warra hin dandeenye adda baaseen jira. Somehow torbee kana keessatti deeggarsi ni jira jedhee kan yaadu. Keessattuu gara seemistara lammaffaatti yoo rabbiin jedhee sa'aatii kiyya mijeessee inshaallah nan deeggara isaan jedhee karooran qaba. Barsiisaa Yaddaa Muhammadiin jedhama. Mana barumsaa godina addaa saba Oromoon aanaa Dawwee Harawaa magaalaa Booraa mana barumsaa Booraa sadarkaa tokkoffaa irratti argama. Itti aanaa itti gaafatamaa mana barumsaati yeroo ammaa kana. Tole jalqaba baruu fi barsiisuu adeemsisuudhaaf ka'umsi humna namaati. Humni namaa bara kanatti hanqinni barsiisaa akkuma biyyaatti mudatus barsiisota qabna. Naannoo barsiisaa 25 qabna. Barsiisota 25 dhiira 13 fi dubara 12 hojiitti galanii hojiirra kan jiranidha. Hojjettoota deeggarsaa 3 keejii barsiisota keejiidha. Amma irratti hanqina qabaannus itti gaafatamtuu keejii 1 fi barsiisota 2 waliigala 3 isaan kana qabannee gara hojiitti kan galleerruudha jechuudha. Qophii qormaataadhaan wal qabatee qophiin jiru maal fakkaata? Qophiin qormaataa amma gaaffii baasaa jirra. Barsoonni sabjektoonni garaagaraallee kan bahanii seenanii jiru. Amma gaaffii 40 60 keessaa isaan qormanii hanga hamma 45 maaksimam hamma 45 gaaffii 40 qophaa'aa jira jechaadha. Ayitamii hunda kan qabate maanajimentiin mana barumsaa irra taa'ee gaaffii akkana jedhee murteessee sana boreeffatee barsoonni hundi gaaffii qopheessaa jiran. Maatiin akkuma beekamu hawaasuma keessa jirra. Nus qabna ijoollee nu keessaa bahanii baratan. Hawaasni kan godhuu qabu sanarratti hawaasni ijoollee isaa hordofuu danda'uu qaba. Callisanii mana barumsaa eeganii qofa yeroo deebi'an qeebaluun waa sirrii miti. Qo'annaan isaanii maal fakkaata mana keessatti kan jedhu hawaasni osoo ijoollee isaa taate somehow inni keessaa bahuu hin danda'a waan ta'eef. Gaheen maatiitis bifuma kanaan fakkeenyaaf amma baga gaafatteessa kana mana barumsaa keenya kanarratti amma barataa akkuma afur kana keessarraa fakkeenyaaf barattoonni saafessanii dhufan jiranii yeroo hunda guyyaan uumatti kan saafessanii dhufan jiranii inni sun amma oduu barsiisaan jiru garuu jabaa sana ilaallutti ture ofii kiyyaa garuu kaarrarra dhaabbadhee eegee ittisee wanni sun akka furamu kan hin godheeru qaba. Saafessuu barattoota fakkeenyaaf naannoo barattoota 40 35 minaamin guyyaa tokkotti kan saafessu yeroo jalqabaa waan akkasii ture. Amma isaan san garuu torbee tokko keessa guyyaan ofii kiyyaa itti dhaabbadhee barsiisaa waliin ittisnee rakkoo jiru adda baasnee naannoo baadiyyaatti dhihaanna siin jedheen kan bobbahu hin jiraata. Rakkoo bobbaatiin ajaja maatii fudhatee kan mana bahee saafessuun jiraata. Isaan akkasiisan adda baasnee maatii waamsisnee maatii wajjin furmaannee akkatti godhamu goonee rakkoo furris hin jira. Amma barattoonni qo'achuu qabu qormaata kanaafi barattoonni qo'annaa isaan irratti gufuu isaanitti ta'uu danda'a jettanii wanti yaaddan jira. Kan si ajaa'ibu ijoolleen keenya hedduun isaanii simannaan isaan barsiisotaaf qaban maal hedduu sitti tola. Garuu dhugaan jedha hedduu kan garaana nyaatan waan xiyyeeffatuu qaban irratti xiyyeeffatan. Digalee vaaliyuu kamtu naaf caala kan jedhu irratti xiyyeeffannoo guddaadhaan qaban. Fakkeenyaaf
qormaata illee yeroo qorru ijoolleen ciccimoodha jettee yaaddu gaaffiif jalaa dhaban xiyyeeffannaan isaanii waan isaanii maayinarii horuun agar laayinoo ማለት ነው. Mee barattoonni qormaatatti milkaa'uu akka ta'aniif haala kamiin qayyabachuu irra jiraata jettanii yaaddu? Akka yaada kiyyaas akka barsiisaa tokkotti barattoonni tokkoffaa karoora akka misilatti barattoota dubbiste isaan karooraan ijoolleen karoora baasanii sabjektii sagantaa barsiisota yookiin immoo sagantaa qormaataa irratti for example teestiin jira gaafa jedhamu waan biraa qo'atee kan dhufuutu jira. Sana ijoolleen yeroo isaanii haalaan fayyadamuu dhabuun ni jiraata. Dandeettii bu'uuraa ta'e dandeettii dhaggeeffachuu dandeettii yaada ijoo qabachuu irratti hanqinatu jira. Fakkeenyaaf gaafa barsiisaan barsiisu ijoolleen hunduu dhagaheera na hubateera jettee yaadde garuu ijoolleen heddummoo sifaan akka turre booda madaallii dhumaarratti ni argita. Sanammoo maalla ijoolleen waan isaaniif gale fakkaate dhaggeeffannaan isaanii kan laafaa ta'ee jira. Yookiin immoo hubannaan isaanii kan laafaa ta'ee jira. Kan barsiisaa qofa osoo hin taane barataan ofiisaatiin dandeettiiwwan barataanis baay'ee awweer gochuu qaba. Xumura irratti mee barattoota qormaataaf qophaa'aa jiraniif ergaan isin dabarsuu barbaaddan yoo jiraate carraa kanan isinii kenna. Qormaata semestara tokkoffaa kana akka kan sabjektii hundaan parsantii 50 gad akka jalaa hin dhufne hedduu xiyyeeffatanii sagantaa isaanii yeroo jirtu kana qormaata isaanii akka seeraan hojjetan qo'annaan isaanii cimuu danda'uu qaba. Dareetti attend gochuun isaanii cimuu danda'uu qaba. Kalaas waan barsiisaan jedhu waan barsiisaan fedhu osoo gaaffii bira hin seeni osoo gaaffii wajjin waliin qunnami barsiisaan hanga ammaa maal nu barsiisaa ture. Intenshiniin barsiisaa kana yookiin immoo sabjektiin kana ani maal akkam beekuu fedha kan jedhu mata dureewwan tokko irratti xiyyeeffannoo kennanii dubbisuun isaan irraa eegama jedheen yaada. Sagantaa qo'annaa isaanii qofa osoo hin taane mala qo'annaa isaaniis jijjiiruun mala qo'annaa isaanii ijoollee ciccimoo wajjin walitti qindaa'anii of geessisuun isaan irraa eegama. Barattootaaf ani ergaan dabarsu akka waliigalaatti barataan maqaan isaa barataadha. Maqaan isaatu gahaadha. Maqaan barataa jedhu kun immoo hiikni isaa maali yoo jenne umrii isaatiin umrii isaa eeggatee yeroo irra jiru kanatti waan hubachuu qabuu fi waan hojjechuu qabu hojjetee baratee kan keessa darbuu qabu waan ta'eefu wanti akka taphaa umrii kanarratti wanni nama hin daangeessine addaan nama kuchisiifne hin jiru. Taphaan gowwomuun nama lolli qabaachuu dhabuun mataan isaa rakkoodha. Namuma lakkisiin jedhu qabaachuu dhabuun rakkoodha waan ta'eefu isa san dandamatanii barnoota isaaniitii fi isaan walii adda akka hin baane kan hin jedhu dhaamsan qaba. Barattoonni barnoota isaaniitiin bu'a qabeessa akka ta'an tokkoffaa qo'achuudha. Mana barumsaa hafuu dhabuudha. Waa'ee barnootaa malee waan biraa hiikanii hidhuun yookiin xiinxaluun akka hin barbaachifne nan dhaama. Barsiisota wajjin walitti dhufuun inni kun egaa gara barnootaatti nama dhiheessa, gara waa hubachuutti nama dhiheessa kan hin jedhu abdiin qaba. Boqonnaa sadaffaa qophii dhimma keenyaa kanaan immoo qajeelcha barnootaa bulchiinsa sablammii Oromootti itti gaafatamaa adeemsa sirna barnootaa waliin bilbilaan turtii taasifneerra. Ammas nu waliin tura. Maqaan kiyya Yesuus Hundeessin jedhama. Itti gaafatamaa qajeelcha barnootaa adeemsa sirna barnootaati yookiin immoo dursaa garee sirna barnootaati. Akka waliigalaatti adeemsi baruu barsiisuu keenya jalqabaa galmeerraa jalqabee gaalaallu. Jalqaba fulbaana 5 jalqabee adeemsi baruu barsiisuu haala idileetiin haala gaarii ta'een jalqabeera. Kana wajjin wal qabatee barsoonni erga hojiitti seenanii boodatti adeemsa baruu barsiisuu irratti barattoota geessisuudhaaf barattootni haala gaariidhaan barnoota isaanii akka hordofan taasisuudhaan bitoorii kennuudhaan deeggarsaa hordofii manneen kitaabaa banuudhaan kitaabota raabsuudhaan hojiilee hojjetaman hojii gurguddoo isaanii akka waliigalaatti kana wajjin wal qabatee inni jalqabaan barsiisaan sagantaa isaatiitiin daree seenee barsiisuun alatti immoo tiitoorii sagantaa dhaabbataa ta'een barattoota deeggaraatii kan isiin gahame. Kana wajjin wal qabatee amma qophii qormaata seemistara tokkoffaatiif dursa gamaggama akka godinaatti taasifame maalirra jira kan jedhu sirriitti adda baafame qophiin qormaataa keenya maal fakkaata maaltu nu hanqateera maaltu nu
cimni keenya maal kan jedhu adda baafamee gara hojiitti seenameera ammas deebi'eeti. Immoo qophii qormaataa barattoonni hirmaannaa barattootaa maal fakkaata kan jedhu qophii qormaataa maal gochaa jiranii haala kamiin deemaa jiranii kan jedhu irratti kan xiyyeeffatedha. Keessumattuu barattoonni tiitooriidhaan akka sirriitti deeggaraman manatti akka haala gaariidhaan qophii qormaataa akka isaan gargaaran kana wajjin wal qabatee hojiin hojjetamaa ture hojii salphaa miti. Inni kun sirriitti cimee kan itti fufudha. Akka godina keenyaatti deemsa barbaachisu haala mijataa qaba waan ta'eef kanaaf sirriitti qabannee deemuu qabneenis kan qabannee jirru. Hojiin kunis haala gaariidhaan hojjetamaa jira. Kana wajjin wal qabatee dhiyeessa guutuu wajjin wal qabatee kitaaba raabsoo wajjin wal qabatee aanonni hundi kitaaba isaanii fudhatanii barattootaaf raabsoo wajjin wal qabatee haala gaariidhaan hojjetamaa tureera. Kitaabni nu bira gahe hundi harka barataa gahee adeemsi baruu barsiisuu isaanii akka sirriitti galmaan gahu hojjetamaa tureera. Ammas immoo hanqinni kitaabaa tokko hin jiraatanii isaanis iyya guutamee deemuudhaaf barsoonni immoo soofti kooppiidhaan qabatanii akka barsiisan gochuu irratti hojii jalqabarraa jalqabeetti hojjechaa turreedha. Walii galaatti barattoota bara kana galmaan hunda qormaata seemistira tokkoffaa fudhachiisuudhaaf immoo qophii dursaa akka godinaatti taasisneerra. Isa kanarratti immoo ammas gadi bu'anii ilaaluudhaan maaltu rakkoo ta'a maaltu cimina qabna kan jedhu adda baafannee gara hojiitti seenaa jiru. Baay'ee gaariidha. Haala baruu fi barsiisuu kan bara darbeen wal qabsiiftanii yommuu ilaaltanii fooyya'insi bara kanatti argitan ni jira laata? Akkuma beekamu bara 2017 rakkoon hirmaannaa wajjin wal qabatee jirti. Bara baranaa kana immoo hirmaannaa barattootaa wajjin wal qabatee jiru garaagarummaa guddaa qaba. Isa kana wal bira qabnee garaallu bara kurmaana tokkoffaa irratti isa gamaggamne kurmaana lammaffaa irratti isa gamaggamne wajjin wal qabatee waggaa wal bira qabnee ilaalle jijjiirama guddaatu jira. Amma akka rakkootti kan tahaa turee fi rakkoo guddaa kan ta'e ture hanqina barsaa ture. Hanqina barsaa sana immoo furuun danda'ameera. Amma danda'ameen haala danda'ameen furuudhaaf yaaliin godhameera. Bara baranaa kana kan mudatee tokko isa ture isa furuudhaaf tattaaffiin taasifamee gara furmaataa isheennameera. Hirmaannaan barataa garuu isa bara daddee caalaa bara baranaa kanatti haala addaatiin kan jiru. Isa kana immoo akka humnaatti fayyadamnee carraa kan akkamitti jijjiiruu qabna qulqullina barnootaa kan teessisuu qabna kan jedhu kan hojii manaa goonee jechaa turre. Ammas teessisaa jirra. Gara fuulduraattis immoo milkii gaariidhaan hirmaannaa seemistira tokkoffaa kana haala gaariidhaan cimsinee xumurra kan jedhu qabna. Deemsi keenya deemee parsantii lamaa gadi addaamsiisa parsantii lamaa gadi goonee xumuruudhaaf. Barattoonni qormaata isaaniitti qabxii gaarii akka fidaniif haala kamiin qo'achuu qabu? Baay'ee gaariidha. Amma barattoonni irra caalaatti qo'annaa isaaniitiif haala adda addaatiin tooftaa adda addaatti fayyadamanii qo'achuudhaaf isaan barbaachisaa. Kana keessaa immoo tokko gargaarsi barsaa baay'ee murteessaadha. Barsaan haala adda addaatiin isaan gorsuu fi isaan mijeessuu isaaniif mijeessuu qaba. Mijuu san keessaa inni jalqabaan gareedhaan akka qo'atan gochuudha barattoonni. Gareedhaan ta'anii akka mari'atan gochuudha. Barattoota ciccimoo dadhaboo wal bira qabanii isaan akka wal gaafatan akka wal gargaaran gochuun baay'ee murteessaadha. Isa kana inni jalqaba. Inni lammaffaan mana kitaabaa banaadha. Sa'aatii 24 banaa ta'ee fi sa'aatii 24 mana kitaabaa akka fayyadaman jechuudha. Torbeetti manni kitaabaa banaadha baay'inaan manneen barnootaa baay'ee irratti achi immoo torbee banaa ta'uu qaba osoo hin immoo achirraa akka qo'ataniif immoo haala mijataa uumuu galgalas akka qo'atan haala mijeessuuti namoonni achitti hojjetan wal jijjiiraa akka hojjetan gochuu mana kitaabaas akka sirriitti fayyadaman haala mijeessuutiin baay'ee murteessaadha. Mana kitaabaa fayyadamuu inni lammaffaan hiriyaa wajjin wal gaafachuu fi wal gargaaruu barsaa isaanii bira dhiyeenyaan ta'anii akka wayya gaafatanii haala iyya gaafatanii akka deeman gochuu wajjin wal qabatee hariiroo cimaa uumuu qabanii inni guddaan waliin ta'anii mari'atanii kan deeman yoo ta'e yoo gargaaran kan deeman yoo ta'e baay'ee gaariidha. Inni kan biraa immoo dhuunfaadhaan immoo manatti immoo gama naggalan immoo sirriitti halkanii fi guyyaa karooraan xiyyeeffatanii sagantaa godhatanii sagantaa baafatanii sagantaa isaaniitiin isa wayitii boqonnaa isaanii isa baruu barsiisuu isa baruu barsiisu isa qo'annaa isaaniitti akka adeemsifatan sagantaa baafatanii akka deeman kan barattoota irraa eeggamu isa kana immoo cimsanii barattoonni hundi of eeggannootti godhanii deemuu qabanii isa kanaan yoo deeman barattoonni milkaa'u. Mee maatiin maal deeggaruu qabu? Asirratti barattoonni karoora isaaniitiin akka fayyadaman akka isaan milkaa'aniif rakkoo isaan dhiheenyaan ta'anii akka hojjetan gochuun isaanirraa eegama waan ta'eef maatiin immoo gahee guddaa qaban. Hojii inni guddaan maatiin gahee olaanaa qaban waan ta'eef maatii bira sa'aatii baay'ee turu barsaa gaala mana barumsaa gaala baay'ee biratti sagantaa baay'ee waan turaniif maatiin deeggarsi isaanirraa hin cinne taasisuu qabanii wantoota rakkoo ta'an wantoota isaaniif mijatoo hin taane akka ijoolleen akka hin cinqamne fakkeenyaaf amma cinqamanii hirriiba akka hin dhabne gochuu isaan sasseessuu isaaniif haala mijeessuu maatiin baay'ee murteessaadha jechuudha. Deeggarsi maatii baay'ee barbaachisaadha. Isaan jajjabeessuunis baay'ee barbaachisaadha waan ta'eef haala saniin maatiin itti dhihaatee rakkoo isaanii adda baafatee
barsaa bira dhufee haala isaa ilaalee waa'ee barataa isaanii sirriitti hubachuudhaaf maatiin gahee olaanaa taphata kan jedhamu sun dhufee qabanna waan ta'eef maatiin kana gahee kana yoo bahate barattoonni haala gaariidhaan galmaan gahuu danda'u. Barattoonni yeroo qo'atan kanatti rakkoon isaan mudatu maal ta'uu danda'a? Amma inni jalqabaan barattoonni yeroo qo'annaa keessatti tokkoffaa gocha rifulphii keessa yookiin immoo gocha sodaa keessa akka hin seenne rifachuu keessa akka hin seenne hirriba baay'isuu osoo hin ta'in immoo hirriba sagantaadhaan fayyadamuu qaban hirriba gaarii argachuu qaban cinqamuu qaban namootatti dhiyaatanii hojjetan immoo hojjechuun isaanirra eegama namootatti dhiyaatanii hojjetan wajjin immoo sirriitti mari'atanii nama gaafachuu qaban itti dhiyaatanii hojjechuu qaban keessatti baay'ee murteessaadha. Maaliif barattoonni yeroo baay'ee kan gocha rifulphii sadarkaan yoo ta'e qormaata hojjechuu danda'an waan ta'eef jalqabumarraa jalqabanii waan kana irratti akka ciman eegatan jechuun namarraa eegame. Xiinsammuun isaanii irratti haala kamiin qophaa'uu qabu jettu? Inni kun kaawunsiliingii manneen barnootaa hundi kaawunsiliingii qabanii manneen barnootaa deeggarsa sana sirriitti ni taasisaa marsaa marsaadhaan ni taasisaa yuunivarsiitii irraa dhufanii deeggarsa taasisanii kolleejii irraa dhufanii deeggarsa taasisanii isaan kun sirriitti fufuu qabanii isaanis immoo sana immoo dhaggeeffatanii gorsa barsiisanii dhaggeeffatanii gocha rifulphii keessaa akka bahaniif haala mijeessuu xiinsammuu isaanii ijaaruun barbaachisaadha. Kana wajjin wal qabatee immoo isaanis immoo qophii ta'uu qaban kanaaf qophii ta'uun immoo sagantaadhaan waggaa qo'atan sagantaadhaan waggaa hojjetan kan keessaa bahanii waan jedhamu waan ta'eef sagantaadhaan qo'achuu malee gaafa qormaanni gahee cinqamuun hin barbaachisu sodaachuun hin barbaachisu jechuudha yoo kan hojjetan. Xumura irratti ergaan isin barattoota qormaataaf qophaa'aa jiran kanaaf dabarsitan yoo jiraate carraa kanan isinii kenna. Galatooma baay'ee gaariidha amma carraa guddaa argadhee jira. Manneen barnootaa fuulduratti barattoonni hundi haalli ittiin qophaa'uu qabanii fi haalli qormaataaf qophii ta'uu qaban jalqaba adeemsa isaanii sirreeffachuu yookiin immoo karoorfatanii qophaa'uu qaban. Karooreessummaa jechuudha sagantaa baafachuu qaban. Amma wanni rakkoo keessa isheen hunduratti sagantaa baafatanii sagantaa qo'annaa isaanii, sagantaa hojii isaanii, sagantaa tapha itti taphatan haala mijeeffatan sagantaa hirriiba isaanii haala mijeeffachuu qaban jechuudha. Kanarratti yoo mijeeffatan waan tokko wanni isaan rakkisan inni lammaffaan hiriyaa wajjin ta'anii sirriitti mari'achuu inni tokko beekumsa tokko irratti wal gargaaruu waliin hojjechuu waliin qo'achuun hojii manaa isa guddaa keessaa immoo barattoota ciccimoo ta'an barattoota isaan gargaaruu danda'an muuxannoo wal jijjiiruu isaan gaafachuun hojii isa guddaadha. Isa kana sirriitti cimsuudha. Inni kan biraan immoo mana kitaabaa sirriitti fayyadamu kitaaba keessaa kitaaba haaraa amma bara 2018 maxxanfaman jiran kitaabni tokko waan ta'eef kitaaba isaarratti fayyadamuun hojii manaa isa guddaadha. Qophii isaanii haala sanii sirriitti qopheessanii deemuu qabanii mana kitaabaa fayyadamuu qabanii sagantaadhaan sirriitti fayyadamanii deemuu qabanii sodaa keessaa bahuu qabanii wantoota hin taane keessa akka isheen deemu immoo haala gaarii ta'e kitaabni sirrii ta'e sirreeffatanii akka deeman isaan gorsa ammoo kanarraa jalqabuu qabanii qormaata isaanii sirriitti hojjechuudhaaf qormaanni kun gara fuulduraatiif wanta gaarii isaaniif milkeessa waan ta'eef sirriitti ammoo kanaa jalqabanii jalumaa jalqabanii sirriitti qo'achuu qaban kan jedhu irra qaba jabaadhaan jedha. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaa qophiin dhimma keenyaa torban kanaaf qopheeffanne kanneen hangammaatti dhaggeeffataa turtan fakkaata ture. Qopheessaan sagantichaa an Adam Saidii kan gulaale immoo Darajjee Darrasaa ture. Waan nu faana turtaniif guddaa galatoomaa jechaa nagaatti.